fakkaata. Baay'ee nama kanarraas. Sini daru. Aku sudah bilang nak jadi desa. Sama guddaa filachuu danda'u. Kasih? Atau silasi di makan ture. Jika kesu di mana kesan? Tole sira kisuun ta'u? Makiyo mah hunti nara kesan. Egaa ijoollee waan walitti qabamnee beektu warra sirbii aadaa keenyaa sirbii duubbaa boor beekamaadha. Galgala beekamaadha. Kan isin jedhu jabaadhaa baga nagaan dhuftanii amma adda duree keenya isin darbaaseera. Egaa aadaan keenya aadaa beekamaa aadaa booda kan hin taane aadaa mul'ataadha. Aadaa kana dagaagsuun immoo gahee keenya waan ta'eef har'a dagaagsuudha. Borotuu hin taane har'a kan nuti. Akkam barumsi kun magaalaan si fudhatee bade barnoonni keessan akkam? Barnoonni keessan akkam? Barnoonni gaarii barachaa dhuma jirra kunoo deddeebinee kanaaf jennee nutti barfate. Naafiin hoo simbiraa isa bu'e? Naafiin baay'ee nuti jijjiirame jira. Naafiin hiriyaan keenya kan kanaan dura mana barnootaa wajjin eegallee amma yoo na wajjin barachaa jirru bara kana gahee baay'ee nuti jijjiirameera. Maal akka ta'e hin beeku garuu naafiin aadaa naannoo kanaa yookiin immoo aadaadhuma saba keessatti dhalate kana waan tuffate wayii natti fakkaatan. Kana irratti yaada isiniif kennuuf jennee daddabnee dhumne nuni yoo. Eeyyee akkuma inni jedhe naafiin baay'ee nutti jijjiirameera. Haalli isaa nu wajjin waan deemu natti fakkaata. Sangaa abbaan gaafa cabsee ormi immoo ija jaamsaa jedha. Kanaafiyyuu adda duree isin dabarseera. Adda duree isinis waan jettanii jedhaati ijoollee kana geggeessinu. Minaa fi kana gaarraa isin wajjin jiru jettaniitti himtaniitti akka goonu isaa kana aadaadhaan wanti godhamu jira. Aadaa sana dhaabbanneetti kan goonu. Iddoo lamatti ilaaluu qabna waan sana mucaa kanattis humnaa ol yookaan immoo tumaa humnaa olitti himuu hin qabnu. Tumaa tokkotti tumna. Innis maa inni wajjiniin akka hin deemne harka akka hin fuune yookaan akka nagaan gaafanii jechaadha. Sana yeroo gabaabaa tumneerra amma ofitti deebisnee dubbii sana ilaallu jechaadha. Jabaadhaa. Egaa har'a walitti qabiinsa keenya kana xumureerra. Bariisoo yaada maalii qabdame? Anis waan biyyi jedhe irratti walii gala. Egaa ergi irratti walii galle miti ammaaf tumaadhuma salphisnee tumaa giddu galeessa goone fagoodhumatti alaalatti akka inni ofirratti barutti irratti tumnee hin dubbisanaanii ofa baru amma sanaaf nirraanfatinaa galgala kana immoo sirbi durbaas jira jabaadhaa. Akka namni sagantaa akka nirraanfanne. Jedha ulfaadhaa. Tole. Agam. Bariso. Agam. Haadha naafi maal kun babbareeddi garaa bitti hin dhabooti. Seeduris yaadachiifte. Maal jettaa egaa beekta qaba akka ta'e fuudhee gadi. Mataa qoratulee cabee shimallee meeqa caccabde wayyoo. Halkan hin jedhe inni keenya kun hin deemaa laata gama baasitti sirbii durbaa dhaabbatee jira. Deemuu qaba malee maal kuni ibsituu aadaa keenyaati. Nu maalummaa keenya kan ibsu kana akkaataa sirna gaa'elaa keenyaa waan hunda waan ibsuuf hidhuu qaba. Meetti naa himi mucaan waan sodaatu natti fakkaata. Baay'oo. Oo. Dhuftee? Maaltu jira irraa? Mee taa'ee meelma koo. Waa'ee masaasaatu jiru dhufte. Akkam? Jira maaltu jira jechuun bakkee kana ijoolleen sarara galgalaa irraanfate maal na baqachuu maanta fidee. Wayyoo. Wayina yaadachiise aman. Gama baasitti seetiyyuu sirbi durbaa jira jedhan. Sirbi durbaa immoo
aadaa Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Aadaa kee bakka sirbaatiin fuudhee galee. Dhalako, Waayee. maanni fuulli kee aariyoo hin qabdamoo? An maal akka jiru hin beeku. Haala kana isarra galgalaa irraanfati, isarra galgalaa irraanfati. Naaf immoo dhokachuu qabaare. Narra galgalaallee sirba durbaatu jira gama mana abbaa siddisee. Kanaaf qophaa'aa jiru. Sanatti himne jette kun immoo maaloodha? Maal tokko ta'e hin beeku ani ijoollee achitti. Anaa namatti nama gatu. Ammaan garuu hin beeku. Maal akka ta'e hin beeku. Ilaa ilma koo waasitti immoo sirbi durbaa gurmuudhaan deemama. Ijoollee warra tammaa naanoodanii jettu kuni adda baasime. Kana jechuuni ijoollee kana gurmuudhaan nattu wajjiniin qophaan deemamu. Tokkummaa ibsa, jaalala ibsa, gootummaa ibsa. Shimalli meeqa mataa irratti na caccabeen fudhadhee galeen harmee kee kana sirbaa maal jedhamanni garagalchoo laftitti lolli ka'u jechuudha. Shimallitti mataa kootti cabe maalan jedhee sirbi yookaan immoo weelluun booriidhaa haala kam sirbamaa akkan itti haala kee fudhee galee sirbichan sii jedhaa gurbaa. Naa jedhi mee Gara galcha baaribbi garbittiin katee yaate gara galcha naa sirbi gurbattiin badduuta kaje gara garbadde sirbe gurba maalan godha ijoollummaa godha yaadate Amma tuma sinii ta'ee siyaasa galgalaatanii. amma dubbiin taraadha ani ifatti takka sirbinii irraa ammoo ilma kootti dabarseera darabeen kan saati ilaan makoo siin gaheeraan Kanaafiyyuu kan itti fufsiisuu qabu. Atis ka'eeti. Jalqabee bitee kunoo saaqatu jedhe. shimala kee qopheeffadhu hiriyoota kee wajjin walii gali dhiyeessiteen baqatiin gaafa dubbiin ka'u jechuudha. Ka'ee qophaa'iitii Bareedduu ishee tokko naaf achillee deemaa akka gootu waa kennime. Dur bakka akkasii nan deema gaafan jedhu sintu na dhugu. Arrammoo yeroo isin naaf eeyyamtan wal jala dabarre. Ilaa dhalakoo durii ati xiqqoo turte kanaaf amma immoo dargaggoomtee jirti. Umriin keessa kanaaf hayyamaadha. Kanaafuu deemu. Ka'e. Ati ulleeti achi deemaan jiru garuu baay'een deebi'a. Asuman. Qophooftee soo deemtee natti Tole. Of immoo eeggadha sirbi durbaa jira jedhamu kana dubbiin akka hin dhabamne beekta. Shimala wayii kan inni qabatu harka duwwaa warra yemmuu gunoo. Innuun Ittiin teetta. deemuudhaaf jedhee ba'ee amma waliin dhaqa. Anaaf si duwwaa tapha aniifatoo du'aa jirraa eentu nurkaa fuudhee dabarsareeyyi. Abbaanaa fi koo isin gaafa wanti kanaa ka'u fixanu si haasoftan kanaafuu. Hinnumu kaa hinnumu. Jabbii sana naadha jalaa qabaame jabaadha. Badhee. Lafa xaafii marrabeeyoo asaa girri nyaate nama gaarii marrabeeyoo gabaabinni nyaate gabaabaa gitaa koo marrabeeyoo dheeraa gaaddisa koo. Didee yoo dhibbeen kun jettee didee leemman tookiraaree didee abbaa gaarii uumeeoo didee haadha gaarii deesseeoo didee uffadhu jifaaree didee sirrattan ilaalee didee fallaana see cabdoe didee kolbaa gannaanaa to'e didee magaala ishee wal to'e didee kolfaa gannaan baato'e didee daadhii malee jetteeoo didee cuunfaa naxxamooreeoo didee gaarii malee jetteeoo didee duubaa galtamooreeoo didee ijjeerraan kabaafeeoo didee kabaan miidhagaa fi didee ati maaliif boossa'e didee anoo sin dhabaafeeoo didee. Sarara bambake dafto garabari adara bacafe natas garagal sareen keenya lama tokko kollo jab amma gaadee dhufe yoom boqqolloo galchee yoon taafisa saabee yaa gaarii sandaa.
Maal isa maal katan? Maal wal. Asitti nagaa buusuudhaaf malee. Kota maaf wal. Kan dhufnee basitti nagaa. Maal wal. Feena darbata miti. Maaliif wal? Mucayyoon sirba. Nuti asitti kan wal waamneef aadaa keenya calaqqifnee nageenyaan dhumee gala malee akka wal loltu isin asirratti. Balleessinee irra dhiifama. Tole. Argitan miti? Sirbi rubbaa keenya kana fakkaata. Baay'ee namatti tola. Akkam ture? Gammachuu qabu. Sirba aadaa keenya calaqqisee aadaa keenya ibsu. Dhugaas ni jedha. Baay'ee gaarii namatti tola. Kanarratti wal lolummoo qabdan. Atis ta'uu qabu. Dhugaas ni jedha. Kennaa. Deebitee dhuftee ishee gaarii mootuu galuu fedhee. Inni kaasee deebiin taasisan. Anis dhugaa baay'ee gammadee baay'ee siin dhugaarra. Naafi koo of tolta siin jedhu garuu ani of tolummaan keessatti mul'atu. Ani yeroo baay'ee akkatti namni na beeku. Jechuun sababa barnootaatiif irraa fagaadhee magaalaa deemennaan akka waan dhuftuu nutti na lakkaa'u malee ansana miti kenna. Darbee immoo aadaa bareedaa kana akkasittiin bira naanna'ee ilaalaa baay'ee na dhibbise. Tuuti dhuftee nagaa nagaafachuu baatte nama tokko wajjin waliin dubbisee hin galan ture. Kanaafuu baay'ee galatoomne. Baay'ee galatoomne. Naafi koo seenaa nuyi dur wajjin dabarsine yaadatta? Yeroo ijoollummaa keenya isa jamuu keenya baddeessaa kuraafa wajjin nyaannu yaadatta? Eegaa. Maaloo dhiisime haadhoo kun tu yeroo sanatti deemine hin jedha. Eegaa wallollee jaarsummaa malee araaramte. Dhugaa guyyaa sana baay'ee yaadan. Dhugaan iyyuu yeroo sanatti tun deebi'ee baay'ee ma tokko natti tola. Sirbii durbaa galgala kana baay'ee tokko natti toleera. Isinii ta'u Baay'ee na gammachiisa. wanta isitti muufi ture seksii jechuudha. Maa jechuudha? Argitanii? Kaalimaa kooti. Argaa jirtu miti? Nagadhiisi si jedha. Maalin tasgabbaa? Nagadhiisi. Nagadhiisi jennee si wajjin haasaa qabu. Isaa wajjinidha. Maal si godhin? Maal si godhee maani? Ani fatti nama qubeelaa godhatedha. Ani na shakkitaan. Eeyyee. Kennaa kee shakkitaa. Asirratti gonkumaa eenyuun hin dabalu. Dhaggeeffadhu. Maatii koo maal naan jedhu? Naa galaama ibsaa koo. Si wajjin Anaaf qubeelaa immoo daa'imummaadha kamne hiriyaadha. Malee hariiroo biraan qabnu nuti. Ani akkan si jaalladhu wallaaltee. Hiriyoonni koo, maatiin koo akkasii wajjin qubeelaa godhadheen beeku. Kana jechuun yeroo isatti maramtee deessu maal sitti natti fakkaatan? Amma na gadhiisaa. Naa galaama. Tasgabbaay. Ergi isin naan jettanii illee. Siin jechaarti. Kan keeti siin jechaarti. Ana maamna shakkita. An jaalallee keeti hoo. Ana maamna shakkita yebboo hoo. Kennaa dhugaa baay'ee si jaalladha. An kana natti fakkaateeti. Kanaan booddee yoomiyyuu. Tolee eebbisu. Maalaan isaan godhe? Isayyuu dargaggoonnii fi shamarran ganda biraarraa dhufan wal kabajaan wajjin sirbu. Ani immoo sitti dhaladhee kee gamatti na ilaalu. Isayyuu na rukutuu natti gama. Ani isaan dhufe. Maalumaafuu bakka kanaa deemuu qaba. Rukutuu natti gama.